akkam jirtu jol nagaadha kun qophii oromiyaati qophii oromiyaatiin waa'ee qabeenya uumamaa fi namtolchee hawwatoo ta'anii dachee oromiyaa irratti argamaniitu isiniif dhiyaata isin qophii oromiyaa daawwadhaatii biyya keessaniin walbaraa isiniin jenna ijoollee qophii oromiyaa keenyaa har'aatti osoo hin darbiin dura qophii oromiyaa keenyaa kan torbee darbee isinaa yaadachiisnu miti hayyee qaxaleewwan keenya qophii oromiyaa keenyaa kan torbee darbeetiin waa'ee magaalaa boqqojjii simbiraan geenyee turre ijoollee magaalaa boqqojjiin walqabatees magaalaa boqqojjiif maqaan boqqojjii jedhu kan moggaafameef maqaa gosa oromoo bal'inaan lafa magaalaan boqqojjii irratti hundeeffamee fi naannoo kana jiraachaa turaniirraa akka ta'e magaalaan boqqojjii magaalaa bara 1997 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa kaastee magaalaa ulaagaa magaalaa tokkoof barbaachisu guuttee kantiibaadhaan bulaa jirtu akka taate magaalaan boqqojjii yeroo ammaa immoo magaalaa sadarkaa oromiyaatti guddachaa jirtuu fi magaalaa maqaa oromiyaallee sadarkaa idil-addunyaatti kanneen waamsisan magaalaa atileetota akka komaandeer atileet Daraartuu Tulluu qee abbaa injifannoo Dachaa kan ta'e atileet Qananiisaa Baqqalaa fi qee dubroo magaalaan atileetota maatii tokkorraa maddanii addunyaa raajeffachiisan. Sanii maatii dibaabaa fa'a keessaa maddan akka taatee fi magaalaan boqqojjii magaalaa gidduu gala daldalaa fi magaalaa hawwattuu akka taate qophii oromiyaa keenyaa kan torbee darbee irraa akka hubattan abdii qabna. Ijoollee qophii oromiyaa keenyaa har'aatiinis waa'een dachee oromiyaa fi qabeenyaa uumamaaf namtolchee achirratti argamanii dubbatamee katabames waan hin goolabamne waan hedduu jira waan ta'eef qophii oromiyaa keenyaa har'aatiin ammoo waa'ee gaara godina arsiitti argamuu fi gaara qabeenya uumamaa hedduun badhaadhe waa'ee gaara Gaalamaa simbiraan ga'uuf jenna. Isin gaara Gaalamaa yeroo jedhamu dhageessanii beektu hayyee qaxaleewwan keenya gaarri Gaalamaa gaara godina Arsii aanaalee muufii bilbiloo irraa ka'ee aanaalee hedduu fi gandoota baadiyaa hedduun daangeffamee godina Arsii keessatti argama. Ijoollee gaara kanaaf maqaan Gaalamaa jedhu maalirraa akka moggaafamee fi baruu barbaadu miti tole qaxaleewwan keenya gaara Gaalamaaf maqaan Gaalamaa jedhu kan moggaafameef haala guddinaa fi bal'ina lafarraa qabu akkasumas ol dheerina isaarraa akka ta'e odeeffanne egaa kanumarraa ka'uudhaanis akka gaara lamaatti mul'ataa yookaan ammoo gaara lama fakkaataa kan jedhanirraa adeemsa keessa gaara lama jechi jedhu gara jecha Gaalamaa jedhutti. Akka gabaabbate maqaan gaara miidhagaa fi hawwataa kanaas Gaalamaa akka jedhame seenaa tura gaara. Ijoollee gaarri kun sirrii lafaarraa hangam akka dheeratus baruu barbaadu miti baay'ee gaariidha mitilmaamaami gaarri Gaalamaa gaara sirrii lafaa irraa meetira 2800 ol dheeratudha amma waa'ee gaara Gaalamaa moggaasa maqaasaa fi ol dheerina isaa barattani miti moggaasni maqaasaa gaara lama fakkaata akka gaara lamaatti mul'ata kan jedhamurraa gaara Gaalamaa akka jedhame ol dheerinni isaa immoo meetira 2800 akka ol dheeratu hubattani miti ijoollee gaarri Gaalamaa. Bal'inaa lafaan gamii uwwisee argama yeroo ijaan daawwatan baay'ee guddaa fakkaata jechuun keessan waan hafu miti akkuma isinuu daawwachaa jirtan gaarri Gaalamaa gaara bal'ina lafaa lafa hektaaraa 79,210 uwwisee argamudha maarree ijoollee gaarri Gaalamaa lafa bal'aa qabatee biqilootaan faayamee gaara ol dheerinaa fi bal'ina hedduu qabudha mitiirra hayyee.
ijoolli gaarri gaalama gaaraa uumamaan godina arsii keessatti argamu yoo ta'u da'uu yookaan bakka jireenya simbirroota adda addaa da'uu bineensota akka jidala diimtu kan biyya keenya keessatti naannoo oromiyaa godina baalee fi arsii keessatti argamtu da'uu yookaan bakka itti argama gadamsa baddaa borofaa kuruphee godaa arroolee karkarroo fi bineensota kanneen biroof da'uu kan ta'ee fi gaaraa biqiloonni uumamaa kanneen akka saatoo sokorruu garambaa biqilaa caarrii jedhamu kan biyyuma keenya keessatti iyyuu baay'inaan hin argamnee fi biqiloota namni harkaan dhaabe kanneen akka baargamoo gaaddiraa bachuulaafaan gaara badhaadhee faayamee hedduu nama hawwatudha. Egaan ijoollee gaarri gaalamaa gaaraa daawwattoota hedduus ofitti hawwatu gaaraa qilleensa qabbanaa'aa fi hedduu namatti tolu uummata naannoo keenyaaf kennaa jirudha. Ijoollee qophii Oromiyaa keenyaan waa'ee gaara gaalamaa akkasumas qabeenya uumamaa fi namtolchee achirratti argamanii kan godina arsii keessatti argamu waa'ee gaara gaalamaa simbiraan gahaa jirrurraa waa'ee gaara kanaa barachaa hawwattummaa isaatiinis booji'amaa jirtu miti. Tolee qaxaleewwan keenya egaa gaarri gaalamaa gaaraa biqiloota hedduu fi bineensota hedduu qabudha. Bakka biqiloonni hedduminaan jiran ammoo roobni akka roobu isin iyyuu ragaa baatu. Kanaafuu gaara gaalamaa gubbaatti biqiloonni argaman roobni waqtii isaatti akka roobu taasisu. Madaalliin qilleensaas akka eegamu taasisu. Kana qofaa miti. Bineensonnii fi biqiloonni akkasumas simbirroonni gaara kana gubbaa jiran illee turistoonni biyya keessaa fi biyya alaati daawwatanii galiin biyya keenyaa akka dabalu taasisu keessatti ga'een isaan qaban baay'ee olaanaadha. Kanaafuu gaara kana yeroo daawwattan isin iyyuu baay'ee isin hawwatu jedha miti. Namoonni bakka garaa garaarraa dhufanis gaara kana yoo daawwatan waa'ee Oromiyaa ni baratu, ni raajeffatu akkasumas Oromiyaan badhaatu ta'uu ishee ragaa ba'u. Kanumarraa kan ka'e immoo madda galii biyya keenyaaf illee ga'ee isaanii ba'atu jechuudha. Ijoollee qophii Oromiyaa keenyarraatiin waa'ee gaara gaalamaa kan godina arsii keessatti argamu simbiraan keenyan qabeenya uumamaa gaara kana irratti argamanii fi faayidaa isaa hawwattummaa gaara gaalamaa gaara godina arsii keessatti argamu kana baay'ee barattanii miti. Hayyee qophii Oromiyaa keenyarraa kanumaan goolabuuf jenna. Isin ammoo naamusaan nu daawwattanii qabeenya uumamaa Oromiyaan qabdu gaara gaalamaan waan wal bartaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Isin ammoo warra Oromiyaa beekee beeksisuu fi guddisu biyya isaanii jaallatu isinaa taasisu isiniin jenna.